Yeroo ammaa haadhaa fi abbaan intala isaanii nama qabeenya qabuuf malee hin kannan. Nama tokko tokko kan Rabbiin rahmata godheef malee. Dura gurbaan qabeenya ni qabaa ja'anii gaafatuu malee diina ni qabaa ja'anii hin gaafatan. Rakkinni kun biyyoota hedduu keessatti waan baay'atee jiru. Sababaa maatiin intalaa ilmoo teenya nama qabeenya qabuuf malee hin kanninu ja'anii. Ilmoon isaanii waan hin taane irra buutee jireenyi isiitis baduu mala. Sababaa kanaan fasaadniinis ni babal'ata. Viidiyoo kana keessatti seenaa bareedduu takkaan isiniif himaa nu hordofaa. Garuu seenaa kana jalqabuun duratti chaanaala keenya Odaaneshin YouTube irratti subscribe amma nuuf godhaa. Gurbaan kun maqaan isaa Usaamaa ja'ama. Intalti tun ammoo Marwaa ja'amti. Isaan lamaanuu wajjin hojjetan. Osuma wajjin hojjetanii jaalala keessa galan. Eegasii Usaamaan jaalallee isaa Marwaadhaan akkana je'ee ni amansiiseen. Anaa fi ati dhoysatti maaliif wal hin fuune? Natti heerumi je'een. Maatii kiyyarraa mana guddaa fi qabeenyaan dhaalaa jira. Garuu amma ganaa na harka hin seenne. Manni murtii hanga miraasa kiyya naaf raggaasisu qofaan eegutti jira. Wayita manni murtii naaf murteesse booda mana kiyya guddaa san gara maqaa keetiittiin siif jijjiira. Kana jechuun yeroo dheeraa fudhata. Mana murtii aadaa isaanii numa beeytaamii? Qaaxaroo namatti dheereessanii. Garuu mana naaf kennuu isaanii waan hafa hin qabne. Duba maaliif hanga san teenyee yeroo dardarummaa teenya dabarsina? Shabaabummaan arra dabarte boru hin deebituutii natti heerumii je'een. Marwaan yeroo ija isaa keessa laaltu jaalalaa fi dhuguma kan dubbachaa jiru seetee gaafii isaa qeebaltee dhoysatti wal fuudhan. Waggaa lamaaf akka jaarsaa fi jaartittii wajjin jiraachaa osuma jiranii manni murtii qabeenyaa fi mana warri isaa akka miraasatti dhiiseef san Usaamaaf hin murteessineef. Yeroo kana Usaamaan jaartii isaatiif manni murtii akka isaaf hin murteessin himeef. Qabeenya tokko hin qabu, waanuma nyaatanii dhugan malee. Qabeenyaa fi manni waada seeneef hin jiru. Warri isiitis Usaamaan waan qabeenya hin qabneef hin qeebalaniin. Duba yeroo kana Usaamaan nama nu gargaaruun barbaada. Amrii tana anaatu furaanarratti dhiisi. Yeroo xiqqo naaf obsi je'eenii biraa deeme. Yeroo muraasa booda gurbaan maatii Marwaa wajji walitti dhiyeenya qaban tokko Marwaa fuudhuudhaaf dhufe. Yeroo kana Marwaan jaarsi isii kan duraa Usaamatti bilbiltee waan waada seeneef san maalirra akka ga'e gaafatteen. Usaamaan ani waan tokko godhuu hin dandayu firraa na dhiisi je'eenii bultiin isaanii asirratti raawwatte. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. Marwaan amma cinqamutti seente. Gurbaa warri isii fileef kana heerumuu qabdi. Garuu dhoysaan amma dura waan heerumteef jecha dubrummaa hin qabdu. Geeleen yookaan hiriyaan isii takka dhoysatti doktara dubrummaa namaaf deebisu tokko bira geessiteen. Yeroo kana waan isiin hin yaannetu isii mudate. Namticha doktara ta'uun irraa hin malle kanarraa. Duba doktarri kun maal jeen isinitti fakkaata? Opereeshina siif hin godha. Garuu osoon opereeshina siif hin goone dura naa wajjin rafii jeen. Marwaan gocha akkanaa ani waa hin godhu jetteen. Doktarri kunis maaliif hin goone? Amma duraa gootee jirta. Wanni amma godhuu si dhorku maalii jeen? Eegasii Marwaan booyaa doktaricha baalagee kana biraa gabbaate. Geeleen yookaan hiriyaan isii akkana jetteen. Ani duraanuu shakkeetiin ture. Doktoroonni dhoysatti waan akkanaa dalagan hedduun isaanii dura akka ati isaanii wajjin raftu si gaafatan. Hayaa waan ja'amu hin qaban. Shamarran hedduun garuu fala biraa waan hin qabneef jecha numa qeebalan. Wanni godhuu danda'an hin jiru. Marwaan Usaamaa jaarsa isii kan duraanii wajji jarjartee dhoysatti heerumuu isiitiif hedduu sheenoyti. Marwaan gurbaa isii fuudhuuf dhufe kana waa dhabuus hin feene. Garuu dhugaa jiru itti himtee akka isa duratti dhoysaan waggaa 2 dura heerumte himteef. Gurbaan kun jecha isii eega dhaggeeffatee booda akkana je'een. Anaa fi ati akka hiriyaa ta'uu ni dandeenya. Iccitii ta'e nama tokkoof hin himu hanga zalaalamitti. Garuu ani jaarsa siif ta'uu hin dandayu. Ani dhalaa tokkoofuu jaarsa lammaffaa hin ta'u je'een. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota daawwattoota chaayinaala Odaa Neeshin. Viidiyoo kanarraa barnoota guddaa akka fudhatan shakkiin qabu. Viidiyoolee kanaan wal fakkaatan argachuuf chaayinaala keenya Odaa Neeshin YouTube irratti subscribe amma godhaa. Akkasuma Facebook irratti peejii keenya Odaa Neeshin like nuuf godhaa. Odaa Neeshin subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara.